Banaati mil'uu keenyaan har'as mata duriiwwan filannee qabanneetiin dhiyaanneerraa hanga xumura qophii keenyatti nu faana turaa kan isiniin jedhu qopheessuun isin wajjin kan turaan Usmaan Baayyuuti. Ogeessa kaameraa fi qindeessaan suur-sagalee Abdii Jamaalillee na wajjin jira. Turtii gaarii. Oromiyaa kallattii hedduun tibbana qaamolee hidhatan hawaasa irratti weerara banuun lubbuun nama hedduu darbuun qabeenyi danuunis barbadaa'eera. Weerarri kun humnoota meeshaalee waraanaa hidhatanii fi kanneen naannoo Sumaalee irraa dhufaniin gaggeeffamaa ture. Godina Booranaa magaalaa Mooyyaleetti haleellaa hidhattoonni kunneen walitti aansuun guyyootaaf raawwataniin namoonni 30 caalan ajjeefamuu fi kanneen 150 ol ta'an madaanii akka jiran waajjirri dhimmoota koominikeeshinii godinichaa himeetiin jira. Lola kanaan dhaabbileen garaagaraa 200 caalanis ibiddaan shidamanii gubachuun barbadaaniiru. Lakkoofsi namoota weerara kanaan miidhaan irra gahe kanaa ol ta'ullee akka malu himameera. Weerara kana mormuun jiraattonni godina Booranaa aanaalee garaagaraatti argaman hiriira ba'uun ajjechaan kun nurraa dhaabbachuu qaba jechuun sagalee isaanii dhageessisaa turaniiru. Gama biraatiin weerara humnoota kanneeniin uummata irratti gaggeeffamaa jiru ilaalchisuun hoogganaan itti aanaa waajjira bulchiinsaa fi nageenya Oromiyaa kan ta'an Koloneel Abbabaa Garasuu yaadni bilbilaan isaan dhimma naannawa sanitti ta'aa jiru ilaalchisuun Oromiyaa miidiyaa neetworkiif kennan hawaasa mufachiisuun yaadoleen kumii hedduun miidiyaalee hawaasaa gubbatti dhiyaachaa turaniiru. Odeessuma wal qabateen hidhattoonni naannoo Sumaalee kunneen Harargee Bahaa cinaaksanitti hawaasa irratti dhukaasa banuun araddaa qobboo biqqaa irratti lubbuun namoota 3 darbuun kanneen 6 ta'an ammoo madaaniiru. Naannawa kanattis irra deddeebiin humnoonni kunneen asiin durallee weerara gaggeessuun jiraattota miidhaa turaniiru. Gama kaaba biyyattiinis Walloo aanaa baatetti milishoonni meeshaa waraanaa gurguddaa hidhatan maqaa babal'ifannaa daangaatiin weerara tibbana hawaasa irratti gaggeessanii lubbuun nama 1 darbuun namoonni 2 madaaniiru. Humnoonni hidhatan kunneen kan dhufan naannoo Affaar irraa yoo ta'u asiin durallee yeroo hedduu qonnaan bultoota irratti dhukaasa banuun lubbuu namoota hedduu galaafataa turaniiru. Sababa weerara kanaatiin jiraattonni aanaa baatee ganda shari'aa jedhamu jiraachaa turan qe'ee fi qabeenya isaanii irraa buqqa'uun gara gandoota ollatti baqatanii akka jiranis himameera. Pirezidaantiin Itoophiyaa duraanii obbo Girmaa Waldagiyoorgis umrii isaanii waggaa 94tti du'aan addunyaa kanarraa kan boqotan. Obbo Girmaan dhukkubsatanii tajaajilli yaalaa hospitaala Xoor Haayilochitti isaaniif godhamaa turuun tibbana kan boqotan. Akka seenaan jireenya isaanii ibsutti obbo Girmaa Waldagiyoorgis muddee 28 bara 1924 akka lakkoofsa Awurooppaatti magaalaa Finfinneetti kan dhalatan. Obbo Girmaa Waldagiyoorgis bara bulchiinsaa mootummaa Haayile Sillaaseetti miseensa paarlamaa turan. Barumsa isaanii mana barnoota Tafarii Mokonnin jedhamuu fi weerara Xaaliyaaniitiin booda immoo mana barnoota Askwaalaa Pirincipeepe Montee jedhamutti kan baratan yoo ta'u, leenjii ogummaa qunnamtii raadiyoo waraanaa Ingilizotaa yoo leenji'an mooraa leenjii waraanaa hoolataa gannatitti ammoo ogummaa loltummaa leenji'aniiru. Achiin booda immoo ogummaa bulchiinsaatiin biyya Hoolaanditti, bulchiinsa geejjiba humna qilleensaatiin Siwiidinitti akkasumas ogummaa to'annoo fi tiraafiika humna qilleensaatiin biyya Kanaadaatti leenji'anii waraqaalee ragaa fudhataniiru. Gama hojiitiin obbo Girmaa Waldagiyoorgis humna qilleensaa Itoophiyaatti kutaa aviyeeshiniitti hooggansaa waajjira muummee dhaabbatichaa fi akkasumas Eertiratti imaluun waggoota hedduuf tajaajilaniiru. Dabalataanis gulantaalee aangoo garaagaraatti waajjiraalee mootummaa hedduu keessatti hooggansaan hojjetaa akka turan seenaan isaanii ni ibsa. Obbo Girmaan pirezidaantii Itoophiyaa lammeessoo ta'uun marroo 2 fulbaana 9 bara 2001 hanga onkololeessa 7 bara 2013 akka lakkoofsa Awurooppaatti waggoota 12 pirezidaantummaadhaan biyyattii hooggananiiru. Haati warraa obbo Girmaa Waldagiyoorgis waggaa tokkoon dura du'aan addunyaa kanarraa kan boqotan. Obbo Girmaa Waldagiyoorgis abbaa ilmaa 5ti. Afaanota hedduu dubbachuun kan beekaman obbo Girmaa Waldagiyoorgis afaan Oromoo, Amaariffaa, afaan Affaar, afaan Xaaliyaan, Ingiliffaa fi afaan Faransaay tolchanii akka dubbatan gaafiif deebii wayitii lubbuun jiran miidiyaalee garaagaraatiin godhaa turaniin ibsaniiru. Sirna awwaalcha isaanii roobii dhufu bakka qondaalonni mootummaa, maatii, firoottanii fi dinqisiifattoonni isaanii argamanitti bataskaana kaatediraala Qiddista Sillaaseetti akka raawwatamu himameera.
Du'a pirezidaantii duraanii Girmaa Walda Goorgis kana ilaalchisuudhaan ibsa gaddaa muummicha ministeera Itoophiyaa Dr. Abiyyi Ahmad dabalatee qondaalonni mootummaa akkasumas dippiloomaatonni fi aangaa'onni biyyoota garagaraa gaddatti dhagamee ibsachaatiin jiru. Kan daawwachaa jirtan qophii mil'ootti banaati mil'oon ammallee akkumatti fuufetti jira. Baatii lamaan dura miseensonni raayyaa ittisa biyyaa kanneen 200 ta'an hidhannoo guutuu wajjin gaafii qabnaa sababa jedhuun maasaraa mootummaa kanneen deeman keessaa loltoota 66 irratti tibbana murtiin adabbiidhaa waggaa 5 hanga 14 itti murtaa'eera. Murtiin kun kan raawwatame mana murtii waraanaatti dhimmi isaanii ilaalamaa erga tureen booda yoo ta'u mana murtii loltummaatti daayireektaroota raayyaa ittisa biyyaa koloneel Mashashaa Araddaa abbaa alangaa loltummaa fi abukaatoo raayyaa ittisa biyyaa wajjin ta'uun ibsa wajjin miidiyaaleef kennaniin beeksaniiru. Akka ibsa kanatti murtiin adabbii kun kan kenname dhaddacha banaa namoonni 500 ol irratti argaman duratti ifatti kan raawwatame ta'us himameera. Haaluma kanaan himatamaan tokko hidhaa waggoota 14, himatamtoonni 3 hidhaa waggoota 13, himatamtoonni 13 hidhaa waggoota 12, himatamtoonni 12 hidhaa waggoota 11, himatamtoonni 4 hidhaa waggoota 10, himatamtoonni 16 hidhaa waggoota 9 fi ji'a 6, himatamtoonni 2 hidhaa waggaa 8, himatamtoonni 10 hidhaa waggoota 7 fi hanga waggaa 7 ji'a 6, himatamtoonni 5 hidhaa waggoota 6 fi waggoota 6 fi ji'a 8 fi himatamaan tokko ammoo hidhaa waggoota 5 akka adabaman ibsameera. Loltoota 66 murtiin adabbii hidhaa irratti darbeen alattis kanneen hafan irrattis adabbiin bulchiinsaa irratti fudhatamee akka jirus ibsi kun eereera. Abbaan halangaa loltummaa Shaambal Hayilamaariyaam Maammoo adabbiin miseensota raayyaa ittisa biyyaa kanneen irratti darbee miseensota biroollee kan barsiisu ta'uu himaniiru. Abukaatoon ittisaa Dassaaleen Dakaa gama isaaniitiin murtoon darbee adeemsa heera mootummaa kan hordofe ta'uu eeruun shakkamtoota muraasa badii dalaganiiru jedhamanii murtiin irratti darbeef ol iyyannaa gaafachuu qophiirra akka jiran himaniiru. Loltoonni kunneen gaafa masaraa mootummaa dhaqan sanatti muummicha ministeera Itoophiyaa Dr. Abiyyi Ahmad fuula ifaan wajjin pushaappii hojjechuun isaanii midaalee biyya keessaa fi kanneen biyya alaatti dubbii ijoo ta'eetiin ture. Odeessuma walqabatee ministeera raayyaa ittisa biyyaa fooyya'insa caaseffamaa taasiseera. Kanaan dura caaseffamni raayyaa ittisa biyyaa izii yookiin ajaja jahaan gaggeeffamaa kan ture yoo ta'u yeroo ammaa gara 4tti deebisuun hundeeffamaniiru. Caaseffama haaraa kanaan ajaja bahaa, ajaja lixaa, kaabaa fi kibbaa jedhamuun kan hundeeffaman. Dabalataanis koreen humna galaanaa fi ajajni humna addaas hundeeffamaniiru akka gabaasa kanatti. Ministeerri nageenyaa Addee Mufaariyaat Kaamil barreessaan dhaabbata poolisii addunyaa yookiin Interpoolii kan ta'an Jargan Istookii wajjin haala yakkamtoota to'annoo jala oolchuun danda'amu irratti tibbana marii taasisaniiru. Addee Mufaariyaat marii kanaan akkaatuma dambii Interpoolii hayyamutti qaamota sarbamiinsa mirga namoomaa raawwatanii fi kanneen seeraan ala namoota daddabarsan akkasumas yakkoota garaagaraa raawwachuun biyyoota kamittuu dhokatanii akka hin jiraanne gochuuf barreessaa dhaabbatichaa wajjin mari'ataniiru. Barreessaan dhaabbatichaa gama isaaniitiin akka jedhanitti odeeffannoo akka addunyaatti jiru waliif dabarsuu irratti cimsanii hojjechuun yakkamtoota badii dalaguun biyyoota garaagaraatti dhokatan adamsanii qabuuf wajjin hojjechuuf gara Itoophiyaatti dhufuu isaanii himaniiru. Dabalataanis yakkoota gama dirree xayyaaraatiin hojjetaman gumruukaa fi yakkoota baqattoota wal qabatee raawwatamus yakkamtoota hordofanii qabuu irratti biyyoota miseensa Interpoolii ta'uu wajjin hojjechuu qophii ta'uu marii kanaan ibsaniiru. Namoota yakka hojjechuun shakkaman ashaaraa harkaa fi suuraa fuula isaanii fudhachuun odeeffannoo biyyoota isaan jiran wal quunnamuun akkaataa namoota yakka hojjechuun garasitti baqatan qaban irratti mootummaan Itoophiyaas deeggarsa isaaniif gochuu akka qabu barreessaan dhaabbata Interpool kun gaafataniiru. Itoophiyaan erga miseensa dhaabbata Interpoolii addunyaa taatee waggoota 60 akka lakkoofsiftees Addee Mufaariyaat himaniiru. Barruuleen African Leadership jedhamu muummicha ministeera Dr. Abiyyi Ahmad nama cimaa bara 2018 ta'uun badhaasicha mo'achuu isaanii kan ifoomses tibbanuma. Waldorgommii akaakuu garaagaraa torbatan hin gaggeeffamin sagalee kennameen dhibbeentaa 85 ol argachuu muummicha ministeera Dr. Abiyyi Ahmad kan mo'atan akka ta'es barruuleen African Leadership magazine gabaaseera.
biyya Ingilizitti kan maxxanfamu barruuleen kun Dr. Abiyyiin Afrikaatti nama cimaa bara kanaa ta'uun badhaasicha mo'achuu isaanii kan addeesse. Badhaasa bara kanaa akaakuu torban kanneen mo'atan nama cimaa Afrikaa ta'uun Dr. Abiyyi Ahmad gama dubartootaatiin hooggantuu cimtuu Afrikaa ta'uun kan mo'atan lammii Naayijeeriyaa barreessaa itti aantu dhaabbata mootummoota gamtoomanii Amina J. Mohammad damee barnootaatiin nama cimaa Afrikaa ta'uun kan badhaasa kana mo'atan lammii Naayijeeriyaa Muhammad Indimmi damee carraa hojii uumuutiin lammii Naayijeeriyaa Atiku Abubakar hooggansa siyaasaatiin nama cimaa Afrikaa bara kana ta'uun badhaasicha kan mo'atan pirezidaantii Tanzaaniyaa John Pombe Magufuli gama hojii tola ooltummaatiin hawaasa bu'aa guddoo buusuun lammii Naayijeeriyaa Toonii Illumeeluu fi dargaggeessa Afrikaa cimaa ta'uun badhaasa kana kan mo'atamu lammii Botswana ministeera investimentii daldalaa fi industirii Bugolo Joe Kewondo badhaasicha mo'ataniiru. Namoonni badhaasa kana mo'atan dhuma baatii gurraandhalatti Afrikaa kibbaa magaalaa Johannesburgitti sirni badhaasa isaanii haala ho'aa ta'een ni gaggeeffama jedhameera. Barruuleen Afrikaan Leadership biyya Ingilizitti beekamtii kan qabuu fi Afrikaanota hojii jajjabduu hojjetan dubbistoota addunyaatiif kan beeksisu miidiyaa maxxansaati. Mata duree keenya itti aanuun ammoo hoogganaan itti aanaa garee Al-Shabaab duraanii tibbana to'annaa jala oolfameera. Muktaar Rooboo to'annaa jala ooluun walqabatee kibba Somaaliyaa magaalaa Baayidawaa keessatti hokkara uumameen loltootaa fi namoota nagaa dabaltee namoonni 11 ajjeefamaniiru akka sababa maaleen garagaraa gabaasanitti. Namoonni kun kan ajjeefaman sababa deeggartoonni Muktaar Rooboo qabamuu isaa mormuuf daandiitti bahuun humnoota nageenyaa waliin walitti bu'uun akka ta'es gabaafameera. Akka gabaasaaleen miidiyaalee garagaraa ibsaa turanitti Muktaar Rooboon to'annaa jala kan oolfaman Somaaliyaatti kan argamu humna addaa gamtaa Amisomiin kan durfamu loltoota Itoophiyaatiin to'annoo jala oolfamuu isaatu himame. Akka mootummaan Somaaliyaa jedhutti Muktaar Rooboo kan qabame rakkoo nageenyaa uuma jedhameeti. Waggootaan dura Al-Shabaab keessaa kan ba'e namni kun filannoo torbee dhufu irratti pirezidaantii kutaa biyya kibba lixaa Somaaliyaa ta'uuf dorgomaa ture. Akka Reuters gabaasetti namoota ajjeefaman keessaa tokko miseensa paarlamaa naannichaa akka ta'anidha kan ibsame. Odeessuma walqabateen achuma Somaaliyaatti pirezidaantiin biyyattii Mohammad Abdullahi Farmajoon heera biyyattii cabsuun mootummoota biyyoota ollaa Itoophiyaa fi Eertiraa wajjin waliigaltee dhoksaa raawwataniiru sababa jedhuun mormanii turani. Manni marii biyyattii mirga himatamuu dhabuu pirezidaantichaa irraa mulquu walgahii ta'ullee miseensota paarlamaa biyyattii 92 keessaa kanneen 14 ta'an maqaan keenya dogoggoraan itti makame jechuun osoo hin mallatteessin hafaniiru. Sababa kanaan gaafii aangoo irraa buusuu pirezidaantii Mohammad Abdullahi Farmajoo irratti miseensota paarlamaa Soomaaliyaatiin dhiyaatee ture deeggarsa dhabuun kufeera. Mata duree keenya xumuraatiin Ameerikaan pirezidaantii Gaambiyaa duraanii Yahyaa Jammee gara biyya isii akka hin seenne dhoowwuu isii kan ibsitees tibbanuma. Akka Aljeeziraan gabaasetti waajjirri dhimma alaa Ameerikaa sababni qondaalli kunii fi maatiin isaanii gara Ameerikaa akka hin seenneef ittifamaniif yakka malaammaltummaa fi sarbamiinsa mirga namoomaa hamaa waan raawwataniif jedhameera. Yahyaa Jammee bara 1994 irraa eegaluun hanga filannoon pirezidaantummaa biyyattii bara 2016 gaggeeffamuun mo'amanii aangoo irraa bu'anitti biyyattii waggoota 22 pirezidaantummaadhaan bulchaniiru. Yahyaa Jammee filannoo pirezidaantummaa kanaan mo'atamanis aangoo fedhiin gadi dhiisuu hin barbaanne ture. Ta'us garuu gamtaan Afrikaa tarkaanfii humnaa irratti fudhachuu wayitii ibsa baasetti Yahyaa Jammee bara 2017tti Gaambiyaa gadi dhiisanii gara Ikwaatoriyaal Giiniitti baqatanii turani. Pirezidaantiin Gaambiyaa haaraan Adamaa Baroon akka jedhanitti Yahyaa Jammee wayitii aangoo irra turanitti qabeenya biyyattii doolaara Ameerikaa miliyoona 50 saamaniiru jechuun himani. Yahyaa Jammee Alaabaamatti barnoota loltummaa kan barata yommuu ta'u Ameerikaa naannoo Waashingtan DC'tti riil isteetii dhuunfaa ijaarratanii akka qabanitu himama. Uggura qondaalli kun gara Ameerikaa akka hin seenne godhame kanaan haati warraa isaanii Zeynep Sumaa ilmaan isaanii Mariyaamii fi Mohammadis dhoowwamaniiru. Ameerikaan tattaaffii Gaambiyaan sirna dimookiraasii biyyasii keessatti dagaagsuuf gochaa jirtu mootummaa fi hawaasa biyyattii deeggaruuf cinaa akka dhaabbattu beeksifteetiin jirti.
Tole kabajamtoota daawwattoota keenya qophiin milloon tibbanaa mata dureewwan filannoo irratti isinii dhiyeessaa ture kan hangamaa daawwattanidha. Qopheessuun isin wajjin kan ture Usmaan Baayuuti. Ogeessa kaameraa fi qindeessaan suur-sagalee Abdii Jamaalillee na wajjin ture. Torban qophii biraatii walitti deebinaa hangasiifuu fayyaa ta'a. Salam ya botu bagadu